Kun tajaajila wangeelaa waldaa Hulluun Uraash addunyaalessaati. كنوت ناسا قروج مسه كنمو رتنيو تيه فدا كأمس كنت ناتا أوف بيسا قلوا كيو جولي لما جرون كارو أفان أمارفاتي ندب فدا يرمو أفان أورمفاتي ندبسو واقعيو نتدبتها آمين واقعيو نتدبتها آمين واقعيو جريني كينيا كيسا قال آمين أقالو أبنامو برين كين أكفي كين أكبر باتش كين أكجالة كين أتون تاني أكجالة سات أكفي سات واقعيو أرى نتدبتها آمين لو قروا واقعيو ديبيو أكا كابان كانين أساو مزاف سامويل بكونا كودشان لكوبس كودسدي كاستري سن سكلي واقعيو سن دبفتشو إندن ديسو باندورا باس جركيسا نادوبسا مكايس إيش أكذب كنافس سامويل أجت تجارة ساول إنجي ساولس واقعيون شايبس جريش اتفوفيس أنا وانت واقعين أبومي راود درجين سامويل كرو سكلين بشاية تيفي سواني أي لقوكون أمو مالري جرين ساول أمو نموتت بشاية في سوان كغاري إسان مرران واقعي قفتا كيتف أرسل إسلاف بيا ملكوتات فدن وركان كرو راوني بالسنة رجل سامير كان يرد ساولين ميافتشو وانا واقعي دانا دبتن ستما جنة الناس أنا تيمي جرين سامير يمو ساولين كجستو قدوة إسرائيل أتوه انتين درا أتو في كتي النتي أفي لا تفتمتي واقعي كرو سيدبير إسرائيل رد سموس إني أكيدي عمليكوت شبابوسنا راود قبلشي هم إنسان أمانيتس إنسان وران جلسيرك إجا مالف دبي واقعي أقولته بوجو رد لما دوفته واقعي درد وان تماو جتره جد سال مو ساميلين أنو بيواق أيو دعيه كره إني تنيرك دعيه عمليكوت راود قبلشي أكاكين موتي ساني مو بوجي فدير جل كرو واقعيون قفتان كتف قليلات أرسل إسلاف بوجو بشاي في سوان أدم بافاني كيسا ورتالان فتنيفن جد ساميل مو حكمان واقعيون نما دبيسا دعيه أبواموت أكاكمت ألما كم موفي أرسل جمد عليه كنو أبوامون أرسل إنشالا أكيد فتوليس مورا كوربيس ولا واقعيو سيابي سوداني كنو جتشون كانوا في كنته وان وفي فين فيتين جالله فيتين نما سبراتي دبرسني كنو رجتشون كانوا في كنته كان كينيا كنته كانوا رن كولدت كبان كانوا جنير كن كيسا إسسنا أكو مكانان تولا جتشونا دبرسني سبراتي كنو رجتشونا كنون النجال كبا واقعيو إننا نقافتو مالو جنيلا لكنو النجال كبا واقعيو متى كان كينيا دبرسني أكا إساف كننو بربادا واقعيو وفي كان كينيا إساف أكا كننو بربادا واقعيو نموتين باين وفي سانيتي هدو براجرو وفي سانيتي غند برا كيس جرو من واقعيو كيستمو وانا ددا غوچو جالتو أتواك أيوف أفين كنن أتواك أيوف أف إمبتمن أركز هجلت معلوم ما كين أتو إمبتن وانا دتا وانوي الرق يقول واك أيوم بيك مي واك أيوم بيك جرامين فكيس مركا كاساتي واك أيوم إمبيك جرامين كرانا ما بيك واك أيوم كيسنا ما بيك واك أيوم بيك هذا آمين
annaan waaqayyo hin beeka jette waaqayyo beeka waan hunda beeka namootiin tokko yeroo tokko waan jireenya jara waan keessa jara achumatti hambisaniitiyyuu awuu as gara mana waaqayyoo dhufan fuula waaqayyootti waaqayyoon duratti utuu hin taane nama duratti gaarii ta'uu barbaadu nama duratti waan gaarii nama duratti aasaa gaarii uffannaa gaarii namni nama gowwoomsuu hin danda'a namni nama gowwoomsee deddeebi'uu hin danda'a waaqayyoon garuu gowwoomsuun hin danda'amu. Qorontos isa duraa boqonnaa 8 roomee 12 lakkoofsa 1 kaasnee hin dubbifannaa ijoolleen jijjiiranii nu dubbisu jechuudha. Waaqayyo nu barbaada. Mee waaqayyo na barbaada jedhame. Waaqayyo nu barbaada. Waaqayyo jireenya keenya barbaada. Waaqayyo jireenya qulqullaa'aa barbaada. Waaqayyo jireenya kenname barbaada. Ameen ameen. Ameen ameen. Waaqayyo horii hin dhabne. Waaqayyo umaan dhabne. Waaqayyo waan hundumtuu kan saati. Tabbootaan kumarra kan jiranu hundumtuu kan eenyuuti jedhama. Macaafni qulqulluun mee kan waaqayyooti jedhame. Dabalaa jedhame kan waaqayyooti. Kan waaqayyo qabeessa. Waaqayyo waan hunda qaba. Waaqayyo waan inni dhabe hin jiru. Bara kana keessa eenyuun dhabe yoo jettan nama dhabe waaqayyo. Tajaajilaa dhabe waaqayyo. Faarfataa dhabe waaqayyo. Bara kana keessa. Namni waaqayyo utuu hin taane yeroo tokko ofiif mataa isaatiif illee kan hin kennamne ta'a. Ofuma isaatii mataa isaa jalaa kan dhokatu ta'a. Ofuma kan hin kennamne. Ofuma jalaa gizee namni itti dhokatu jira. Gizee namni garuu waaqayyo maal barbaada? Roomeerraan dubbifanna. Egaa ammas yaa obboloota koo waaqayyoof jedhaatii namummaan keessan qulqullaa'aadhaan fi waaqayyoon duratti fudhatamaa akka ta'uuf aarsaa jiraataa gootanii akka isaaf dhiyeessitanu isin nan gorsa jedha. Ameen. Ameen. Maalummaa keessan waaqayyoodhaaf aarsaa jiraataa gootanii akkasin dhiyeessitanu isin gorsa jedha. Kanaaf har'a waaqayyo ayyaana isaa nuuf baay'isu. Aarsaa jiraataa gootanii maalummaa keessan akka isaaf dhiyeessitanu waaqayyo hin barbaadu. Kanaaf nama hin gorsa. Maalummaa keenya keessa wanti hafu tokko hin jiru. Waan maalummaa keenya hundumaa barbaada waaqayyo. Nu barbaada waaqayyo jalqabatti. Kanaaf maalummaa kan keenya aarsaa goonee isaaf akka dhiyeessinu waaqayyo hin barbaada. Ameen jedha. Mee waaqayyo na barbaada jedha. Ameen. Isin barbaada waaqayyo. Ameen. Dhimma nutti bahuudhaaf waaqayyo nu barbaada. Ameen. Isin hin barbaadu waaqayyo. Hin barbaadu waaqayyo. Dhuguma waaqayyo hin barbaadu. Merka keessan ol kaastu waaqayyo hin barbaadu dhufe namni jettan. Mee harka kanaaf waaqayyo hin galateeffadha. Garuu amma isin isa barbaadu dhuftan waaqayyo beeka. Ani hin beeku. Ameen jedhaa. Ameen. Waaqayyo hin beeka. Akka isa barbaadu dhuftan. Wanti keenya hundumtuu to'annoo isaa jala akka bulu barbaada waaqayyo. Maalummaan keenya hundumtuu to'annoo isaa jala akka bulu barbaada. Akka isaaf ta'u barbaada. Waaqayyo isa barbaada. Inni immoo nuuf boqota guddaadha. Ameen. Namni maalummaa isaa waaqayyoof kenne. Namni aarsaa godhee waaqayyoof maalummaa isaaf kenne baay'ee boqota guddaadha. Waaqayyo of isaaf kennanaa qabeenyi nu qabnu wanti nu qabnu hundumtuu isa booddee nuyi isaaf kennuun baay'ee nu rakkisu. Baay'ee nama waaqayyoodhaaf of kennuuf fakkeenya ta'ee seera uumamaa boqonnaa 22 lakkoofsa 1 kaasnee mee inni ilaalla. Nama jireenya isaa waaqayyoof kenne. Nama bara isaa waaqayyoof kenne. Nama humna isaa waaqayyoodhaaf kenne. Nama maalummaa isaa waaqayyoodhaaf kenne.
nama waaqayyoo ilaalla. Waaqayyo tokkoon keenyarraa aqoru nu aqoru waaqayyo barbaadu jedhee namni tokko asirraa natti agarsiisaa jira. Waaqayyo hojii bitanis jaallattanis waaqayyo sin qoramiin. Amiin jedhaa kan. Amiin. Garuu kuftanii akka hin argamnee fi yeroo hundumayyuu nama dammaqe nama dubbii isaatiif nama isa jalatti miilla isaa jalatti bichisiise akka ta'an waaqayyo nu gargaaru. Miin dubbifanna. Shan dubbisaa. Kun erga ta'e booddee waaqayyo qoree isa ilaaluudhaaf. Waaqayyo qoree isa ilaaluudhaaf. Abrahaam jedhee waame. Maal jedhee jedha? Qoree isa ilaalu. Maal gochuudhaaf? Maal gochuudhaaf? Waaqayyo qoreetu nama laala. Qorumsi bakka lamatti qoodama. Tokko qorumsa seexanaati. Seera uumamaa boqonnaa 3 gara lakkoofsa 4 irraa kaatanii yeroo ilaaltanoo Addaamii fi Hawaaniin eentu qore yoo jettanii na gaafattan yaada garaa isaanii argate seexanatu jara qore. Seexanni wanti inni nu qoruuf akka dhukuuf kaayyoo waaqayyoo keessa akka ba'u jireenyi keenya akka badu jireenyi keenya akka manca'u akka nuyi naman ta'an yaada waaqayyoodhaaf biyya waaqayyoo keessaa nu baasuudhaaf nu qoraa. Amma waaqayyoo isa kana isaa ifatu. Amiin jedhaa kaa. Amiin. Isinirraa deebisu. Amiin jedhaa. Isinirraa deebisu. Karaa adda addaatiin eenyuun illee sodaatu seexanni yaada isaa itti fiduudhaaf yaada seexanaa garuu jedha Phaawulos nu hin dogongorru jedha. Yaada seexanaa maal hin taanu hin dogongorru jedha. Meeqa keessan kaasaati yaada seexanaatiin ani hin dogongorru jedha. Amiin jedhaa ka. Siniif haa ta'u maqaa gooftaa Yesuus. Amiin. Seexanni nama dogongorsuudhaaf waan tokko malee sa'aatii 24 hin nyaatu, hin dhugu, hin mugu kan inni itti hiriira galee jiru yoo mijettan eenyu irratti hojjettan waaqayyoodhaaf saba waaqayyoo irratti. Waan biraa hojii qabunni. Hojiis namaa kenna iddoo tokkotti. Waan namni haasa'us, waan namni yaadus, waan namni godhus yeroo tokko namaaf qabbala. Namni waaqayyoo garuu dammaqaa ta'uu qaba. Ameen. Yaada seexanaatiif jedhame. Arraa qabee jedhame. Hin dogongorru jedhame. Waaqayyo nu haa dammaqsu. Ameen. Yaa saba waaqayyoo dammaqaa. Barri kun bara dhumaati. Baranni hidhatee ka'e isa dhumaatiif. Amma biyya keenya keessatti argitanitti miti kophaa isaa du'uun barbaadu. Kophaa isaa baduun barbaadu. Kophaa isaa gaannaba sana keessatti galuu gatiin barbaanneef amma hidhatee kan inni itti ka'e asitti argaa akka jirtan hafuura isaatiin obboleessi keenya giseen irra gaafatu namootiin dhageessan damooza miindaa sartifikeetiin gaafatu umuriin gaafatu biyyan gaafatu nama maaliin kan inni gowwoomsu maaloodhaanii mee jedhaa ka birri kuma kaleessa saasoo dhageessanitti miti birri 50 shaniyyuu irratti qabaama argitanii isheen shan ikkoo damooza abbaa digiriitiif maastireetiitiif shan irratti qaba argitanitti miti inni meeqa kaffalaa kuma digiriin gaafanne maaliin gaafanne kennamuu duwwaa gaafata dhimma sanaatiif kennamuu gaafata. Kanaaf maal jedheeni bakka mucicha akka jedhan galgala maaluma yaadde gisee kuma 55 jedhu maal faa yaadde jennaan firiijii yaade jedhe soofaa yaade jedhe isa laale bakka firiijii dura qabdee tirii kana saballaa isaa dura qabdee kanuma ji'a tokkoon nyaadde inaan kaakse waaqayyo. Ameen. Min jettanii. Ameen. In qarqaare waaqayyo. Utuu dhaqetti lixee ba'uun nama rakkisa. Nama qolan seetan. Seetan hojii qaba hojii bira. Faabirikaan ni dhaabe argitaniittu.
tu fabrikaa dhaabeen kuma 50 nama tokko baasee kaffala. Nama tokko argitaniitu waanuma jiru tokko nama ka'ee mandara keessatti haasa'u beektanu yeroo tokkoyyuu abbaa manaa fi haadha manaati isa booddee faxaraa faxaranii abbaa manaa kee nama biraa fuudhee mana kaleeffatee mucaachitti godhatee qallabaa jira jedhanii jechuun seexanni kana in soba jechuudha. Amma kaayyoon soba seexanaa kana keessatti maaloodha jettanii yaaddu. Wantichi soba kaayyoon isa sana keessatti maaloodha. Yeroo sana diigu maal ta'a? Diigamee miseensa argata jechuudha. Addaamii fi Hawaaniin maal jedheeni isin akka maalii taatu jedheeni akka waaqayyoo taatu ija keessattu banama jedhan. Isa booddee jarri akka waaqayyoo ta'anii jijjiiraan baname wanti isaa keessa waan tokko jira. Garuu abbaa sobaati. Akka namni kufu, akka namni badu, akka namni manca'u, akka namni yaada waaqayyoo keessaa bahu. Sila isinitti meera sanyiin hin filatu, darkaa namni irra jiru hin filatu. Namni biyya lafaa kana keessa gooftaa Yesuusiin caalu jira? Jira? Yesuus Kiristoosin seexanni qoruu yaalle? Garuu danda'eera? Yaalee garuu maal hin taane? Gaafa maaliin kan inni qole? Sanni beela'e. Dhakaa kana maal godhe jedhee? Gaddan boos itti meera miti? Dhakaa hin tuume? Samii hin tuume? Lafa hin tuume? Gooftaa Yesuus naan jedhame. Egaa dhakaa daabboo gochuun isa rakkisaa? Rakkisa. Maaliif amiinaan hin jettan? Ameen. Amiin jedhaa qaba. Ameen. Yesuus Kiristoos waan ijaare diigunni. Si ijaare sin diigunni amiin. Jireenya kee ijaare sin diigunni. Meena hin diigu jedhame. Waan sitti jalqabe hin diigu gooftaan. Yoo si guddisee nama si guddisa ameen. Amiin naa jedhi ka ameen. Mee amiin jedha ameen. Halleluuyaa. Abbaa gaarii qabna ameen. Abbaa danda'a qabna ameen. Ameen ameen. Damdamatee isa hunda bira darbe qabna ameen. Qarqaarsi waaqayyoo isinii wajjiniin haa ta'u. Ce'umsa seexanaa qorumsa seexanaatiin akka isin hin qoramne ayyaanni waaqayyoo isin irratti haa ta'u. Ameen jedhaa ka. Seexanni nama qora. Wanti inni nama qoruuf immoo nama kuffisuudhaafi. Waaqayyoo nama qora. Ameen jedhaa ka. Itti garagalaati waaqayyo si qoradhaan. Waaqayyo si qora. Si barbaannaan jedhame. Si barbaannaan. Qoruu miti jedhame. Si qoraa seedhaan. Yoo jaallate ammatti lafa kanarra jirutti amma dhumaatti waaqayyo si qoruu hin danda'a. Waa'ee saba waaqayyoo, waa'ee warra waaqayyoon tajaajilu yoo barbaaddan Ibroota 11 dubbisaa. Bara kana keessa namni muraasi yeroo tajaajilu makiinaa gaarii oofee akka nama shamizii qayyaratu isa nu baasii keessatti tottorree anis tajaajiluma Dabqillee dhaqitee paasii keessatti akka namni ittiin taa'isa yoo koronaadha. Waaqayyo sitti agarsiisa. Gara waggaa 20 minaaminii tajaajileera ani. Koronaadhaa sayyuu baasiitti mixixxa'ee kufuu ka'eetan achi maganaanyaa ga'ee kunoo xaafuu ga'an. Inni tokko immoo akka nama shamizii qayyaratu tajaajilaadhuma wangeeluma kanatti hirka jira. Kaleessa isa biraa oofee, arra isa biraa oofee, iftaan isa biraa oofee nama 2, 3, 4, 5, 10 argitan isaan hin gowwoominaa. ብድራት አለን። አሜን። ያልተነካ ነገር አለ። አሜን አሜን። በቆሮንቶስ ላይ የሰው አይን ያላየ ጆሮ ያልሰማ ለሚወዱት ያዘጋጀ ተብሎ እንደተጻፈ ግድ የለኝም ይተመረራ እንዴማ ኡፍታቆስ ወንተጃጀለ አሜን። ሐዋሳዳ በረከነ ከሰው ገቲራ ጅንገባ ቀቡዳፊ ኡቱዋ ቀዮ ሙጫቶ ኮለያደዳ ጉያ ፍርተማፍ አልከን አፍርተማ ተበረት ሶሜትዩ wanti xabbi jedhu tokko tun dhabame maal ta'uudha isa booddee waaqayyoon an beeku ani ajandaa isaarra hin jiru jedhe gara abdii kutachuu gara waaqayyoon ganuu hubadhaa waaqayyo hubannaa isiniif haa kennu. Waaqayyo nama qora. Maaliif nama qora? Seexanni kuffisuudhaaf, balleessuudhaaf, ajjeesuudhaaf,
kayyoo ala gochuudhaaf waaqayyo wanti inni nama qoruufe akka amantiin nama jabaatuuf inni tokkoffaan jabaa akka taanuudhaaf akka hin kufneef waan hin taanetti akka harka keenya hin kennineedhaaf isaaf taana moo isaaf hin taanu akka taanu adda baaseetiyyuu waaqayyo nu ilaalaa nu qora. Amaadhaaf miti kan waaqayyo nu kuffisuudhaan miti nu balleessuudhaan miti ilaaluudhaaf waaqayyo nu qora. Kanaaf jireenya Abrahaamii gaafa ilaallu Abrahaam dhimma kana booddee waaqayyo gara isaa dhufee Abrahaam jedheen ilma kee isa jaallatu maal naa godhi jedheen mooraan taraaraa irratti dhaqiitii aarsaa godhiitii naa dhiyeessi jedheen Abrahaam dubbiin kun isaaf aaraa miti waaqayyoof ejejamuun. Aaraa miti waaqayyoodhaaf ejejamuun yeroo hundumayyuu amaleeffannaa isaati. Amaleeffannaan Abrahaamii waaqayyoon ejejamuudha. Ameen. Ameen. Namni tokko amala qaba jedhama miti. Dhageessanii beektan mucaa tokko dheengatte. Yeroo akkanatti bu'anu inu taala mucaan inni kun. Dheengatte bakka gudinuu nu godhu. Yeroo akkasitti buutan ula. Inu taala. Amala. Amalli Abrahaamii maaloodha? Waaqayyoon ejejamu. Mee waaqayyoon ejejamu jedhame. Dabalaa jedhaa kaa. Amalli isaa maaloodha? Yeroo hundumayyuu waaqayyoon ejejamu. Alduree jedhama miti. Innis kafaayee wayi. Waaqayyo sin guddisa sin eebbisa. Amiin jenna miti. Jennuuni. Waaqayyo ilma keenaa kenni jedhee wani nutti haasa'e. Yookiin raajiidhaan ta'e raajiin kuni sobuu jalqabeera jennaan. Yoonni maal nuun jedhe? Sobuu jalqabeera ilaaka. Argitanii? Si eebbisa akkas si godha si guddisa jedhee yoo nutti raajimal jedha ameen. Mee ameen jedhaa mee akkas jedhaa isin ceesisa ameen. Eebbisuu duwwaa miti waaqayyo hin qoraasan siniin jedha. Akka yaada isaatti nama qora waaqayyo. Bara kana keessa bakka cabsitee baata kuffistee baata cabsitee baata duwwaatu hin taane gadi teenyee akka nu jabaannuuf qorumsi jira. Ameen. Ameen ameen. Ameen ameen. Kan itti jaallattu ilma kee tokkicha ilma kee naa kenni gaafa inni jedhuun waan nama dhibu keessa achi deebi'ee Saara jedheetti tarii naa walii galuu dhiisuu dandeesse. Harree isaa fe'atee qoraan qopheeffatee Isaaqitti sinimnee dhannee waaqayyoodhaaf maal goona jedhee aarsaa dhiyeessinaa jedheen Isaaqiidhaanis wal keessaa nama yaasa waaqayyo min jedhaa kan. Ameen ameen. Isa booddee waa'ee Abrahaamiin waan dubbadhe hin danda'u dhugaa. Waaqayyo nu qarqaareera. Nama sinitti lallabu kanaaf nama sinitti raajtu kan waaqayyo nu qarqaareera. Ameen. Dhugaa siniin jedha. Amma nuyi jireenya keenya kan nu siniif labsinu. Ameen. Ameen ameen. Arruma ka'ee arra dhaqe iddoo ta'e tokkotti gad hin jenneeni guyyaa 3 mucaasaa baadhatee deemsise. Mucaa tokkitti mucaa gisee dullumaa mucaa gisee dadhabbee mucaa gisee gidiraa mucaa tokkitti san gaafa naa kenni jedhuuni guyyaa tokko guutuu qorumsi guddaa keessa ta'e guyyaa tokko guutuu adeemee fixee irrafee halkan guutuu yaada isaan geeddaranne halkan sana guutuu achi hin ka'e guyyaa lammatas adeemsa jalqabee hin deeme guyyaa lammatas qorumsi guddaa keessa taa'e irrafee hin ka'e yaada isaan geeddaranne
guyyaa sadaffaarratti lafa waaqayyo ittiin isaan jedhe gahe. Harka keessan ol kaasaa ameen. Isinin eebbisa. Lafa waaqayyo isiniin jedhe gaa. Lafa waaqayyo isiniin jedhe gaa. Karaa ittiin kufenaa. Karaa ittiin dadhabinaa. Karaa ittiin taa'inaa. Lafa waaqayyo isiniin jedhe gaa. Meena wajjiniin lafa waaqayyo naan jedhe nangaa jedhame. Dabalaa lafa waaqayyo naan jedhe nangaa jedhame. Karaa ittiin hafu jedhame. Halleluuyaa. Halleluuyaa. Nengeenye jedhame. Halleluuyaa. Engeenye jedhame ameen. Lafa waaqayyo nuun jedhe engeenye ameen. Gooftaan siif fashaleesse na dhaabdee ta'ul baaftee